Keessumattuu guyyoo waariyoo kophaasaa waajjira abbaa alangaatti geessuudhaan maggaarrajaa dugda duuba taa'itii hoogganni kiyya Jawaar Mohaammed jedhiitii ragaa bahii jedhanii hidhamtoonni siyaasaa Oromoo 11 baatii tokko ol erga hidhamanii booda manni murtii mirga wabii isaanii akka kabajamu murteessuun isaa ni yaadatama. Haa ta'u malee poolisiin magaalaa Finfinnee hidhamtoota kanneen deebisee hidhuun mana murtiitti dhiyeessuun himamee jira. Abukaatoon hidhamtoota Dr. Tokkummaa Dhaabaa akka ibsanitti namoota manni murtii mirga wabiitiin gadi lakkise poolisiin Finfinnee uggure bifa haaraan seeratti dhiyeessuun seeraan fudhatama hin qabu jedhanii tarkaanfiin akkasii mana murtiif kabaja dhabuu fi heera biyyattii kan faallessuudhas jedhan. Manni murtii hidhamtoota kanneen kamisa dhufuu takka beellame Dr. Tokkummaan kan himan. Oduu wal qabateen gaazexeessaan OMN guyyoo waariyoo Mishaa Adam obbo Dajanee Xaafaa fi Koorsaa Dachaasaa irratti guyyaan beellamaa qabameera. Haaluma kanaan jimaata dhufutti mana murtiitti kan dhiyaatan ta'uu Dr. Tokkummaan himaniiru. Keessumattuu guyyoo waariyoo kophaasaa waajjira abbaa alangaatti geessuudhaan maggaarrajaa dugda duuba taa'itii hoogganni kiyya Jawaar Mohaammed jedhiitii ragaa bahii jedhanii akka gaafatan Dr. Tokkummaan dubbataniiru. Haa ta'u malee guyyoo waariyoo hoogganni kiyya Dajanee Guutamaa fi Girmaa Guutamaati malee Jawaar Mohaammed miti jechuudhaan falmate. Haala gaawalii galaa mana murtii har'aa Dr. Tokkummaa Dhaabaa akka itti aanutti ibsu. Mohaammed Jimaa, Jombaa Hussein, Alamaayyoo Galataa, Hasan Jimaa, Kiyyaar Mohaammed, Obsaa Jimaa, Ibrahim Abdul Jaliil, Fayyisaa Buusaa, Ciibsaa Abdul Karim jedhamu. Namoonni kun kanaan dura mana murtii sadarkaa duraa araadaa idduma har'atti dhiyaatanitti galmee lakkoofsa 2149 fi 2149 irratti reeffa ugguruu keessatti qooda qabdu, lubbuu poolisii Oromiyaa darbe keessatti qooda qabdu, jeequmsa biyya keessatti qooda qabdu jedhamanii himatamanii shakkamanii mana murtiitti dhiyaatanii gara ji'a tokko deddeebi'aa turanii booda manni murtii sadarkaa duraa kan araadaamti kuni jarreen kana irratti galmee qorannoo fidaa jedhee galmee qorannoo isaanii ilaalee booda gaafa 29/11/2012 tokko isaanii mirga wabii eegee mirga wabiitiin akka bahanii jedhee gara mirga galmee isaanii mirga wabiitiin haa bahan jedhee mirga wabii isaanii eegee. Sanaa booda poolisiin magaalaa Finfinnee fi kan federaalas gadi lakkisuu didanii oliyyata fudhatanii gara mana murtii olaanaa saljataa jiruu deemanii achittis galmee lakkoofsa 255590 fi 255589 irratti manni murtii olaanaa galmee lamaan saayyuu ilaalee jarreen kun kan shakkamaa isaan godhu hin jiru, wanti shakkamaa isaan taasisu galmee qorannaa poolisii keessa waan hin jirree fi hamma kana hidhamanii turuun isaanii sirrii waan hin taaneef mirga wabii isaanii komattanii dhiyaachuun keessan sirrii miti. Bu'uuruma manni murtii federaalaa sadarkaa jalqabaa araadaa jedhee mirga wabiitiin haa lakkifamanii jedhee komii isaanii kufaa godhe. Ammas gadhiisuu didanii osuma durakkisanii kaleessa warra Anguraal Faabirikaatti mana barumsaa magaalaa Finfinnee sadarkaa tokkoffaa lakkoofsa tokkoffaatti hidhamanii jiran ni baatu koottaa gadi bahaa jedhanii balbala irra buusaan gahan mootummaan konkolaataa qopheessee isaan fuudhee akka mana waajjira poolisii magaalaa Finfinnee ka soostanya jedhamu sana akka isaan geessee fi warra soostanyaa jiran immoo koottaa hin baatu jedhanii moobaayilii keessan sin ilaannaa hidhaa caammaa keessan ni fudhattu jedhanii isaanis gadi bahanii balbala irra gahan konkolaataa kana seenaa jedhanii seensanii gara afincoo barreetti achi naanneessanii deebisanii achuma isaan gashan dura turan. Har'a immoo mana murtiitti fidanii dhufan. Har'as maal jedhaa Yaasiin Jumaa dabalatee hundumni isaanii reeffaa caaluu akka magaalaa Amboon deemne karaatti guranii deebisuudhaan lubbuu poolisii tokko du'ee fi poolisii 3 madahaniif sababa ta'uu isaanii fi jeequmsa naannoo Oromiyaa fi magaalaa Finfinneetti ta'ee lubbuu darbee fi qabeenya barbadaa'eef
itti gaafatamaa waan ta'aniif guyyaan beellamaa 14 nuufaa kennamu jedhanii poolisoonni lama dhufanii iyyatan jarreen kana hidhanii fidanii jechuudha. Jennaan tokkoffaa jarreen kun isin harka turanii waliin dhaabattanii poolisii magaalaa Finfinnee fi federaalaatti waliin dhaabatee falmaa ture. Ni beektu gadhiisame mirgoobiidhaan beektu. Achuma ammoo gadhiifaman jettanii eessaa fidanii qabdanii jarreen kun isin harka turanii galmeen mirgoobii eegame sobaanii kanuma duraa deebistanii bantanii jennee falmii bal'aa gaggeessine. Namni tokko dhimma tokkotti yeroo tokko qofaa ilaalama yeroo tokko ilaalamee mirgoobii kennameeraa fi akka isaan hojjetan kan hin jirre ta'uu qulqullaa'eera. Waan isin amma dhiyeessanii fi kan dura dhiyaates tokkumadha. Adda addummaa isin qabu. Poolisiin federaalaa gadhiisee poolisiin magaalaa Finfinnee jarreen kana dhaabuu hin danda'u qabuus hin danda'u. Kuni tokkoffaa olaantummaa seeraallee cabsuudha. Lammaffaa mana murtii tuffachuu sirna hadhaa kana dabsuu tuffachuu fakkaata. Mana murtiifillee kabaja dhabuu fakkaata. Mirga namaafillee kun daba guddaadha. Mirga namaa irratti daba hojjechuudha. Kanaaf kun fudhataman qabu. Manni murtiis yeroo beellamaa kennuuf hin qabu. Galmeen mana murtii asuma jira fuudhamee nuuf haa ilaalamu. Kan mana murtii olaanaa fuudhamee nuuf haa ilaalamu. Jennee gaafa gaafannu poolisiin maal jedhaa? Ay jarreen kun jedhamu isaaniis hin beeknu nuti kaleessa intelijeensii keenya qabee nuuf fide kana ala waan beeknu hin qabnu jedhan. Soobadhaa akka isaan nu fidan poolisii irraa fidanii isaanitti nu kennan ni beeku. Inni sirriitti ni beekaa hundi isaanii ni beeku jennee iyyanne jennaan manni murtii baay'ee egaa gamaaf gamanaa dhaggeeffatee booda gaafa torba jechuun kamisa dhuftu jechuudha boroolee torba 2012tti galmeen qoradhee waan jala murtii kenna jedhee nu beellamee jira jechuudha. Kan gadhiisaman fakkeessaniitu walharkatti walitti kennanii ka'anii immoo amma immoo karaarraa qabnee jedhu. Yoon ba'an jarri yoom gadhiifama namni tokko gadhiifame kan jedhu ko mooraa sana keessaa ba'ee utuu karaarra deemuutu qabamee. Akkuma mooraa sana warri inqulaal faabrikaa jiraatanii mooraa isaa keessaa bahan konkolaataa malixaa jedhamanii warri magaalaa Finfinnee asii poolisii komishiinarii poolisii magaalaa Finfinnee jiran immoo yeroo ba'uuf jedhan konkolaataa dhaabanii dallaa mooraa mana komishinii poolisii Oromiyaa naannoo Finfinnee sanatti naannessanii deebisanii gashan. Kun gadhiisame hin jedhamu. Wanni kun seeraan ala bar. Kun ikkoo manni murtii isaan cinqina isaan dhiphise jennaan gadhiisaa jedhee manni murtii gaafanni isaan akeekkachiisu tooftaa kana fidanii dhufan malee ija seeraatiin fudhataman qabu kun. Garuu yogguu ba'an konkolaataa poolisii magaalaa Finfinnee akka lixan godhe dirqisiisee jechuudha. Galmeen guyyoo waariyoo fi kan Mishaa Adanfaa Dajanee Xaafaafaas kan namicha Koorsaa Dachaasaa jedhamu isaan galmee tokko kan guyyoo kophaa isaatti ture. Kan guyyoo irratti yeroo qorannaa guyyaa 10 kanaan dura kenname har'a ture beellamni. Har'as yeroo dhufu kan poolisiin jedhe maali qorannoo hangayoonaa gooneenii ragaa nama gara 21 fuunee ragaa sanadaa baay'ee guurrannee qabeenya barbadaa'ee walitti qabannee tilmaama isaa fudhannee elektirooniksii adda addaa qorannee miidhaa gahees qorannee jirra. Kanaaf immoo ragaa dabalataa fudhannaa galmee tokko immoo kan qulqulleeffannuu qabnaa jedhee iyyate. Kanaaf guyyaa 14 naafaa kennamuu jedhe. Sana dura gaa nu maal goone guyyoo waan nutti himate qaba ture. Abukaatoo isaatti har'a nu argee ganamaa baay'ee gaddee kan nutti himate maali? Maatii koo warra abbootii gadaa fi maatii koo keessaa namoota garii waajjira abbaa langaatti waamanii anaan immoo asii na fuudhanii mana murtii geessinanii booda waajjira abbaa langaa na geessanii ati badiin qabdu garuu dhugaa nutti mudiddee ati Jawaar halaqaa kooti jettee yoo ragaa baate Jawaartu na gaggeessa Jawaartu na hoogganaa jettee yoo ragaa baate si gadhiifnaa naan jedhanii ani immoo hoogganaan koo Jawaar miti Dajaneedha Dajanee Guutamaati isaa olitti immoo Girmaa Guutamaa jira kana ala Jawaar wajjinii walitti dhufeenya hin qabu ani jedhee jennaan yoo kana jette golgaa yookaan magaala jaaduuba dhaabattee akka ragaa gabaatu goone si gadhiifnaa yoo kana jechuu baatte garuu si tufitti murteesse naan jedhanii jedhee boo'ee nutti ollitee mana murtiittis kanuma ibse ani ragaa hin beekne dhugaa hin beekne soba akka isaan itti bu'u na gaafatu ani yakkan ittiin himatame gaafa 22-23 sagantaa OMN irratti qopheesseen uummanni akka walitti bu'u sabaaf sablammiin akka walitti bu'u gootee qabeenyi barbadaa'ee lubbuun namaa akka darbu goote naan jedhanii ani immoo 22-23 sagantaan OMN irratti dhiyeessee hin qabu qopheessee hin qabu ani isa dhumaa gaafa 21 qopheessee bahee 21 jechuudha 2012 gaafa Faayisaa Leellisaa interviyuu godhe qofaan OMN irratti dhiyaate sana ala hojjedhee hin beeku seenaa keessatti seenaa biyya oduu biyya keessaa gabaasee hin beeku oduu biyyaadhaan hojjedha
kun immoo jira yoo ta'e biroodkaastii irraa yuutuubii irraa feesbuukii irraa fidanii agarsiisanii natti raggaasisuu danda'u ture hanga yoonaa qoratanii fixuu danda'u turanii kun hin taane akka inni badii hin qabne isaanis beeku amananii badii hin qabdu naan jedhanii natti himanii jiru amma kana ni dararamaa jiruu fi ragaa sobaa akka hin ba'uu fi waan hin beekne akka hin dubbadhuu fi jedhee mana murtiitti himate. Nuti immoo akka abukaatootti eeyyeen namichi kun to'atamee jira ji'a tokkoof kan isa laallatu oduu gaafa 22-23 inni gabaase yoo jiraate qorachuu kabiraa waa'ee qabeenya barbadaa'ee booda dhufaa eeganni gabaasa dhiyeessee jiraate qofadha kan inni waa'ee qabeenya barbadaa'ee odeeffamu isa qabeenya barbadaa'ee lubbuu bade jedhamu immoo galmee warra kaan irratti qorannee finne jedhanii galmee cufanii galmee Jawaarfaa galmee Baqqalaafaa walitti fidanii galmee qorannoo duraa jalqabanii jiru. Kanaaf kun fudhataman qabu manni murtii qufaanuu godhuu qaba. Galmee qorannoo isaaniis harkatti fuudhee dhuguma waan namichi kun godhee qoratanii rumun qorannoo hojjetaa jiru mun jiru seetu sofitti fuudhee nuufaa ilaaluu jennee iyyanne abbaan seeraas kanuma nu dhaggeeffatanii mee dhuguma waan namichi kun godhe natti himaa jennaan itti mudadhaban maal godhee jennaan oduu gabaasa godhee jedhan gaafa yoomii jennaan 22 qabduuree jennaan gaafanne irraa jedhan mee fidaa galme jedhee irraa fudhatee amma nan qoradha jedhee gaafa 8tti yoom jechuudha jimaata dhuftu gaafa 8/2/2012tti beellamee jechuudha. Kadaganeef kamishaa kan koorsaa dachaasaa immoo galmee tokkorradha. Ansaan immoo waa'ee mirga irratti qoratamee har'a waa jedhamuuf ture. Haa ta'u malee abbaan seeraa galmeen qorannee hojii irratti baay'ate waan jedheef isas gaafuma 8/2012tti beellamame jechuudha. Ilaa nunis kan nu dhibe nama tokko waan inni hin beekne ragaa ba'e jechuun seeraan alaa. Inni immoo yoo nuti gaafannu ani waa'ee Jawaar waan beekuun qabu ani itti gaafatamni koo Dajanee Guutamaa fi sanarra darbee Girmaa Guutamaa jira Jawaar wajjin walitti dhufeenyas hin qabu ani seenaa keessatti Jawaariin guyyaa 2 arge sana ala argee hin beeku garuu waan akka antinitti akka ogummaa kominikeeshinii nama qabutti gaafa ogummaan kominikeeshinii na rakkisu Dajanees Girmaas Jawaariinis akkuma nama kaanii namoota biraallee warra BBC wajjin hojjedhe maal kun akkamidha jedhee dhimma kominikeeshinii niin gaafadha. Kanaadhaan garuu an Jawaar irraa ajaja fudhees hin beeku, ajaja naa kennee hin beeku, biirootis argee hin beeku jedhe. Kana garuu isaan akka biraatti na gaafatu jedheetu mana murtiitti boo'ee himate. Nan qoradha jedhee maatii qorannee akka dhiibbaan gahaa jiru jedhee himate inni manni murtii ni qoranna jedhee beellame.